بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسين كأنك أرده واي صلاة برنة واي صلاة أرماندورا بفا بلدنان واسدي gugurdoo salaata keessatti namni akka gaarii hubatuu qabu waa afur jechuu qaba. Ta namni salaata keessatti akka gaarii hubatuu qabu bal'innaan baranne. Afran sun dura sharxii salaataati. Osoo salaata hin seenin wani nama barbaachisu maali? Eegasii utubaa salaataati, ruknii salaata. Utubaa salaataa san, arkaana salaataa, wanni salaata keessatti dirqamaa ta'ee dhiisan salaanni badu maali? Eegasii ammallee waajibaata salaataa, wanni salaata keessatti dirqamaa ta'ee dhiifte ammoo sujuudu sahwiin jabeessuu dandayan, bakka buusuu dandayan maali? Eegasii sunana salaataati. Waa afran kana kabadhinnaan nu baranne darsii ardhaa kana keessatti cunfee walitti deebisee akka namaa laafu, daliila hin qabne, khilaafa olmaa'iin dubbanne, osoo daliila guddaan dubbanne, ummatuma sii mataa dhadha'eetuma saniin eegale yoo Rabbiin guddaan ee jedhe. Tokkoffaa sharxii salaataatiin eegalla. Salaanni sharxii 8 qaba. Ulaagaa jechuun osoo salaatatti hin seenin waa 8 argamsiisuu si barbaachisa. 8 sun bakka 2 qoodamti, 4 fi 4 qoodamti. Afriin duraa shuruuxul wujuub jedhaniin, afriin boodaa ammoo shuruuxu sihaa jedhaniin. Shuruuxul wujuubiin tun waa 4 tayoo isiin hin jiraatin salaanni sittuu wajjabin, salaanni sirra hin jiru iyyuu guutumatti jechuudha. Yoo waa afraan kana if biraan qabaatiin salaannummaanuu nama kanarratti waajibaa miti jechuudha. Waa afraan sun maal? Tokkoffaa islaaminna, namni kun muslima ta'u. Namni yoo muslima hin ta'in salaan irra hin jiru. Ibaadaa guutuu haa gaafatanii malee amma osoon salaatiin, osoon amanin ka'ii salaatiin hin jirtu. Takka. Lammaffaa namni kun nama ballage ta'u, nama gahe, nama gayaa ta'u. Yoo nama gayaa hin ta'in ijoollee sabiyyii taate salaan itti wajjabne. Salaatuu hin danda'a. Salaanni garuu itti wajjabne. Sadaffaa aqlii qabaatu. Aqlii qabaatu. Namni yoo aqlii hin qabne, aqlii bifa lamaan yoo dhabe, maraatee aqlii yoo hin qabne, nama maraataa ta'e, maraattuu taate, aqlii hin qabne salaan itti wajjabne. Yookaan yoo eeggasan gaggabee aqliin isaa hin jirre hin gaggabe. Salaata zuhurii ka dhihaate gaggabe. Magriba hirrii wanni Rabbi baqfachiisee ka'e. Salaata zuhuriitiif asrii yeroo uummatatti salaanni sun lamaan wajjabu inni aqliin isaa hin jirtu. Womaarra hin jiran jechuudha. Aqliin eega hin jiraatin itti wajjabne jechuudha salaanni lamaan sun. Ka inni gaggabee, gaggabiinsi kun gaggabiinsa dhukkubaan inni gaggabe ta'uu, gaggabiinsa waan biraa itti godhuuf, waan akka opereeshinaa maalii kana itti godhuuf warri gaggabse ta'uu. Eega gaggabee aqliin isaa hin jiraatin salaanni yeroo aqliin isaa dabartee dhabamte san wajjabe sun isatti wajjabne, isarra hin jiru jechuudha. Waan kana immoo bal'innaan takka takkaan irra dhaabannee dubbataa turre yaadattanii. Afraffaa waan salaata namarraa dhoowwurraa qulqullaa'u. Wanni sun maal? Aadaa dubartii, dhiiga da'iinsaa, dhiiga aadaa ka ji'a kana. Waan kanarraa qulqullaa'u. Yoo wanni kun jiraatte hoo salaan itti wajjabne jechuudha. Salaan itti waajibaa miti jechuudha isarratti. Irraa fayyaan ta'uu miti dubbiin itti wajjabne jechuudha bakka inni jiru sanii. Waa afran kana yoo jiraachuu baatte salaanni namatti wajjabne. Islaaminaa yoo jiraachuu baatte, aqlii yoo gahiinsi sadarkaa gahiinsaa ijoollummaarraa bahee namni guddaa ta'u yoo jiraatuu baatte, aqlii yoo jiraatuu baatte, xahaaran qulqullinni yoo jiraatuu baate, qulqullinni dubartii tana baanna. Wanni afraan kun yoo jiraatuu baatte Salaanni namatti wajjabne waa afraan kana waliin qabatuu qaba namni tokko. Afraan kana keessaa tokko yoo dhabe salaanni isatti waajibaa miti beeki. Islaama nama guddaa dhiigan qabu garuu hin gaggabe aqliin isaa hin jirtu homaa itti wajjabne takka dhabe. Islaama intalti nama guddaa aqlii guutuu qabdi garuu qulqullina hin qabdu aadaa qabdi yeroo sanatti. Maal jennaan salaanni sitti wajjabne salaanni kun ka amma nu gahe kun sitti wajjabne waan aadaa amma qabduuf. Sharxiin afraan kun shuruuxul wujuub jedhaman. Afraan kun shuruuxul wujuub jedhan. Afraan bira jira ammallee ka shuruuxu sihaa jedhamu. Yoo isiin jiraatte malee salaanni namarraa fayyaan ta'u si wajjabe beekamu salaanni dirqama si tahee jira. Garuu fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Afraan sanillee haa dubbannu. Tokkoffaa yeroon seenu. Salaanni yeroon isiin gahin salaanni yeroon isaan gahin lafaa kaatee yoo salaatte jiru. Yoo jam'ii salaata birarra goote malee. Fakkeenyaaf imala deemuu hedda. Manni makiinaan qophaa'uu jira. Sa'aa 5 cinatti makiinaan qophaa'ee socho'u jira. Tareenii kan keessa socho'u jira. Dura waan jette abboo osoo uummanni hin kaane sa'aa 5 cina baha takka sa'a 11 cina baha akka faranji zuhriin utuu hin gahin jechuudha. Sa'a 11 cina waan bahuuf zuhriin sa'a 12 seena haa jennu. Sa'a 11 cinatti waan tareenni socho'uuf amma abboo sa'a 11:20 firraa bakka itti salaatan takka jira asis salaatee zuhrii kiyya salaatee makiinaa kiyya koratte. Womaa zuhriin sun hin jiru. Fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Zuhriin eeganaa dhufuu hedu sun ka osoo yeroon isaan gahin ati dura amma salaatte sun fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Bakka hojiitti rakkoon akkanaa kun baay'ee nama mudatti. Salaata asiraa ka xiqqoorraa hafe salaata hojii eegaltaati. Yeroo atin hojii eegaltu salaanni asiraa yookaan hojii keessaa baatee boqonnaa qabda. Salaanni asiraa sa'a 3tti seena haa jennu. Hojii sa'a 3 irratti eegaltaati illee. Ammoo sa'a 2 cinaa sa'a 2:40 ofirraa teetta as teetta. Yeroo obbo sa'aan karooftee sa'a 2:50 geetti daqiiqaan 10 salaatarraa hafee aboo eegannaan hayyaman keessaa bahee salaatu amma salaatee hojii seena jette. Wamaa salaanni sun sirraa fayyaan ta'u. Maal osoo yeroon isaan gahin dura salaatte jechuudha. Salaanni yeroon isaa silan seenin fayyaa namarraa ta'u tokkoffaa sun. Lammaffaa namni salaata salaatu nama qulqullina qabu ta'u. Qulqullinni kun xiqqaaf guddaa jedhama. Yoo qulqullinni guddaan si qabate dhiirsaniitiin waliin rafanii fi waan san fakkaataatiin nafa dhiqatuun kasi qabatte taate haga nafa dhiqattutti fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Takka. Yoo ammoo sanii miti ka wuduu'aa wuduun sirraa cabe haga wadda'attee wuduu'a godhattutti salaanni sirraa fayyaan ta'u jechuudha. Si wajjabee beekamu salaata yeroon isaa geette hin dhaabatti si wajjabe garuu wuduu'an qabdu akkanumaan ka'ee salaata abboo itti firraa hin taatu fayyaa sirraan ta'u jedhanii. Akkasuma egaa qulqullinni kun qulqullina murtii jedhama. Qulqullinni ijiilee jira. Qulqullinni murtii nafa yoo dhiqatuun duraan sirra jiraatte nafa dhiqatu yoo wuduu'a godhatuun ka sirra jiraattu taate wadda'atu kun qulqullina murtiiti zaahira kana wanni sirra najisaa hin jiru ammoo murtiisi koree nafa dhiqatuu qabda yookaan wadda'atuu qabda. Qulqullinni tokko immoo qulqullinni ijjiiti. Nafni kan kee zaahira kana qulqullu ta'u. Wayaan ati salaattuun tun wayaan najaasaa hin qabne ta'u. Bakka irra salaattu sulleen bakka najisan tahin qulqulluu ta'u. Wanni hayni kun yoo wal gayuu baatte salaanni sirraa fayyaa hin ta'u jechuudha. Waa lama baranne amma. Sadaffaa satrul awrati nafa sattaratu. Awraa haga dhokfadhu siin jedhan san dhokfatu bal'inaan dubbannee ture. Dubartiin nafa guutuu fuulaa fi harkaaf miila malee nafa guutuu sattaratu. Dhiirti ammoo handhurarraa haga jilbaa jidduu tana wanni isiin salaata hidhatte sun waan bakka jidduu tana dhoksu tahu waan kanallee bal'innaan irratti haasofna. Yoo kun jiraatuu baatte salaanni fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Salaanni si wajjabe garuu fayyaa sirraan ta'u. Dirqama si ta'e garuu fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Afraffaa qiblatti fuula deebi'u namni tokko. Namni tokko qiblatti fuula deebi'u. Yoo qiblatti fuula deebi'uu baate osoo danda'u. Osoo danda'u. Namni dadhabe waan biraati. Namni osoo danda'u qibla fuula deebi'uu baannaan salaanni isaarraa fayyaan ta'u. Ka silaa qibla fuula deebi'ee salaatu aboo gamanaan lafti diidaa gamana ofirraa deebi'a jedhee salaatee ofirraa. Hin taatu jechuudha. Osoo danda'u. Osoo gamana deebi'ee salaatuu danda'u. Gara biraa deebi'ee salaatuun hin taatu salaan irraa fayyaan ta'u. Waa afran kana yeroo seenu qulqullinna awraa sattaratu qibla fuula deebi'uun waa afran kana shuruuxu sihaa jedhaniin wali saddeet. Saddeettan tun ulaagaa salaata osoo hin seeniin guutuun sirra jirtu. Waa saddeettan sun sharxii jedhamti sharxii salaataati. Waan osoo salaatatti hin seeniin guutee argamsiisuun sirra jirtu. Isii tanas hagasit irra dabarra. Sharxii salaataa baranne jechuudha. Maaltu nu hafe arkaanu salaatii baratu. Utubaa salaataa ka salaanni isii malee hin dhaabanne ka yoo dhiifte beeka'aa salaanni sirraa batu yoo dagattee dhiiftellee itti deebitee tolchitu malee wanni tokkollee hin tolle. Isii tanallee waliin haa laallu maal faa isiin tokkoffaa niyya. Yeroo salaataa ol kaatee salaatuu barbaaddu niyyatuu salaata kana ka zuhrii salaata jettee niyyaa keessaa qabaatu. Yoo osoo niyyatiin akkanuma lafaa kaatee firraa Allahu akbar jettee homaa niyyatiin salaan hin jiru. Niyyatu yoo niyyaan hin jiraatin yoo waan niyyatiin waan san godha jettee salaata san adda beekte nama garii tama fakkeenyaaf salaata ti seena. Salaata seenee sagalee ol fuudhee qara. Rakaata sadi salaata. Si abboo salaanni salaatti kun maal yoo jetteen si maqribaa miisiin jedha salaanni immoo asira. Salaata asirii maqriba godhee salaate. Maal niyyate namni kun? Maqriba niyyate jechuudha. Wanni inni sagalee ol fuudhuuf wanni rakaata sadi salaatuuf maqriba see. Inni niyyanne jechuudha asirii taarra hin ta'u. Asirii niyyatuu qabda. Asirii tahuusaa kan rakaata afurii tahuusaa beekuu qabda yeroo salaata seentu san. Niyyaa jechuudha. Lammaffaa namni dhaabatuu danda'u dhaabatee salaatu. Teetteen salaati, ciifteen salaati yoo dadhabde malee. Tun ruknii lammaffaati. Namni osoo danda'u obboo ka'uu hin dandeenyu. Firraa teennee salaannaa dhiisaa jedhee firraa yoo taa'e hin taatu. Osoo danda'u salaata fardii salaatu sunnaan dandeetta. Salaata dirqamaa ka fardii taa'ee firraa salaata yoo jette salaanni sun fayyaa sirraan ta'u jechuudha. Lama baranne amma dura niyyatu eegasii ol ka'anii dhaabatu. Sadaffaa Allahu akbar jechuudha. Takbiiratul ihraam jedhaniin. Allahu akbarii salaatan seenan, salaatan hidhatan, salaatan eegalaniin isiisan, guddittiin isiisanii. Allahu akbar jedhanii salaatatti seenu. Yoo niyyattee dhaabattee Allahu akbarii firaatti dhiiftee tuma firraa faataa qaruu gortee hin taatu. Salaata eegaluu qabda, itti seenuu qabda salaatatti. Salaataa ala dhaabatta ati. Niyyattee dhugaa dhaabatte wanni martuu sharxii martuu guutame garuu Allahu akbar hin jedhu. Akkuma dhaabattu firraa faataatti bufte firra. Hin taatu. Salaata hidhatuu qabda. Salaata kana seenuu qabda. Salaata ala dhaabatta. Huloo banattee salaata gad seenuu qabda. Sun sadaffaa. Afuraffaanoo. Afuraffaan faatihaa qara'u raka'ata mara keessatti. Faatihaa qara'uun dirqama. Raka'ata mara keessattuu, raka'ata hunda keessattuu. Yoo salaan raka'ata afur ta'e faatihaa yeroo afur qara'u. Yoo raka'ata sadi ta'e faatihaa yeroo sadi qara'u. Yoo raka'ata lama ta'e faatihaa yeroo lama. Raka'ata mara keessatti faatihaa qara'uun rukni. Kanallee daliilli isii waliin bal'inaan dubbanne. Yoo namni tokko boo faatihaan tun gabaabduu suuratul baqaraa qara'a ofirraa jedhee salaatu zuhurii suuratul baqara seenee ofirraa faatihaa itti dhiise. Albaqraa juuzii 3 foyii kana maasha Allah qaraate firra. Salaan isaa maal ta'a? Salaan isaa hin jiru jennaan. Faatihaa diqqeetti gabaabduu ati tuffatte san qaraatu malee salaanni kan kee waan dheertuu qaraatee san hin laallu. Faatihaa rabbi qare siin jedhe san qaraatemu dubbiftemu isii tana jettemu tana laalla jechuudha. Faatihaa qara'uun dirqamaa afuraffaa sun. Shanaffaa rukuu'a godhu. Rukuu'a yeroo godhan rukuu'a yeroo godhan rukuu'a keessatti amma rukuu'a godhu jilba qabatu jechuudha rukuu'a jechuun jilba qabatu. Jilba qabatiinsa san keessatti ammallee xumaaniinaa qabaatu. Jilba yeroo qabattu zik jettee keessa turu waa lama rukni lama wal keessa jira bakka tana. Rukniin shanaffaa jilba qabatu. Jilba qabatte san keessa turu ammallee. Yoo namni tokko ofirraa boo takka silaa gaduma deemne maal goonaa jilba qabne dhachumaan gad dabre ofirraa jilba itti dhiisee salaan isaan ta'u. Armaan dura dubbanne sanii. Itti deebi'ee sirreessu itti deebi'uu baatu salaan isaa badu. Kee turris illeen akkas. Jilba qabatee keessan ture akkanuma jedheetuma ofirraa utaaleerraa sulleen hin taatu. Jilba yeroo qabatu haga subhaana rabbiyal aziim wa bihamdihi jedhu takka keessa turu. Hagas takka. Utubaan takka rukniin jahaffa'aa rukuu'arraa ol ka'u. Rukuu'arraa yeroo ol ka'e san zik jedhee ammallee akkasit dhaabatu haga lafeen isaa martuu bakka deebitu. Lafeen duraan akkana jirtu sun haga bakka deebitu akkasit dhaabatu. Akkanumaa ka'eetuma akkana godhatuun hin taatu laata. Namni akkana godhee akkanuma jedha. Gad jedheetuma gad dabra hin taatu wanni akkasii. Haga lafeen dugdaa bakka deebitutti zik jedhee dhaabatee eegasii amma gad dabru. Torbaffaa sujuudu. Fuula torbaan armaan dura nu dubbanne sanii fuula harka lamaanii jilba lamaanii miila lamaanii sujuudu. Akkaataa nu armaan dura bal'inaan dubbanne san. Sujuuda san keessa turu. Hagam takka subhaana rabbiyal a'laa wa bihamdi haga jedhan takka keessa turuun dirqama. Torbaffaa fixne. 8 sujuudarraa ol ka'ee taa'u. Osoo sujuuda kaanit hin seenin dura. Sujuuda duraan kee jiru sanirraa ol ka'ee taa'ee zig jedhee eegasii ammallee itti gad deebi'u. Teessumti tulleen teessuma zigii qabdu ta'u. Akkanuma jedhee akkana jechuun hin taatu. Irraa ol ka'ee gad taa'ee eegasii qajeelatti sujuudu. 9ffaan attahiyaatarraa boodaatiif taa'u. Attahiyaatarraa boodaa qara'uuf taa'e. 10ffaan attahiyaatuma boodaa san qara'u ammallee isaa taa'ullee rukni teessumatti godhuun rukni dhaabattee godhuu hin dandeettu, gajjettee godhuu hin dandeettu, ciiftee godhuu hin dandeettu, taa'uun rukni isa san qara'ullee rukni biraat ammallee. 11ffaan nagayaaf rahmata nabiyyii keenya irratti buusu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nagayaaf rahmata nabiyyii keenya irratti sallallahu alayhi wasallam buusu. Attahiyyaata san booda. San booda assalaamu alaykum jechuudha. Assalaamu alaykumiin kun ka ruknii ka yoo isa dhiifte salaan hin jirre ka duraa kana. Hagni ati jettulleen haga assalaamu alaykum jedhamu san. Hagni irra xiqqaa hagas. Yoo sanii gadi jette salaan sirraa fayyaan ta'u. Assalaam jedhee yoo dhiiste hin ta'u. Assalaamu alaykum. Hagas irra xiqqaa guutuun ammoo akka biraati. Guutuun dubbanne horophee jedhe. Hagasii gadi yoo goote ammoo fayyaan ta'uu beeki. Yoo namni tokko ammoo assalaamu alaykum gara mirgaa kanatti akkuma qofaa hagasuma qofaa jedhe salaanni fayyaa irraa taati. Salaan isaan badu. Garuu guuttee dalaguu irra sii wayya. Hagamiin salaan narraa fayyaa ta'a qofarra deemuu miti. Maaltu irra bareeddu, maaltu irra salaata naa guuta jettee bifa sanii yoo laalte irra gaarii. Asitti waan darsii armaan duraa keessatti gargar baasee hin dubbatin takka dubbatu barbaada. Yeroo waan kana bal'inaan dubbannu waan salaamaa mas'alaa khilaafa ulamaatiif kana kana dubbannee waan tokko hin dubbanne. Waan achi hin dubbatin sara asii si hin dubbadha. Wanni sun maal? Assalaamu alaykumiin tun bifa afuriin jechuu dandeetta. Bifa afuriin jechuu dandeetta. Bifti tokkoffaa gara mirgaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jetta. Gara mirgaa kana laal. Gara mirgaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jetta. Gara bitallee assalaamu alaykum wa rahmatullah jetta. Gamana wa barakaatuh irraa dhiifta. Yeroo gara mirgaa jettu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh jedha. Gara bitaa ammoo assalaamu alaykum wa rahmatullah jedha. Hagasitti dhaabta. Takka jedhe. Akkas godhuu ni dandeetta. Takka. Akkaataan lammataa akkaataa tokko kan irra beekamaa kan namni baay'een godhu. Sun akkam? Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Assalaamu alaykum wa rahmatullah. Lachuu wal qixxeesse. Gamanallee assalaamu alaykum wa rahmatullahi ma jedhee, gamasillee assalaamu alaykum wa rahmatullahi ma jedhee, lachuu wal qixxeessee jechuu. Tun karaa irra beekamaa kan namni baay'een godhu isii tana. Ka duraa sulleen fayyaa beekamu. Ka lammataa wal qixxeessee wa barakaatuhu irraa dhiise jechuudha. Ka gamana silaa gara mirgaa kana wa barakaatuhu itti dabale dura. Yeroo lammataa kanarra maal jedhe? Lachuu wa barakaatuhu irraa dhiisee gamanallee assalaamu alaykum jedhee wa rahmatullah jedhee, gamasillee assalaamu alaykum wa rahmatullah jedhe. Lammata jedhu. Waa lama baran. Akkaataan sadaffaa hoo? Gara mirgaa assalaamu alaykum wa rahmatullah jedhee, gara bitaa ammoo assalaamu alaykum jedhee callisa. Tulleen qajeelan nu haa galtu. Gad deemu jira laa. Lakkumaan laaffisa adeemaan gartanii. Ardha gara mirgaa sadarkaa keenya kan lammataatiin wal fakkaatte assalaamu alaykum wa rahmatullah jedhe. Gara bitaa hoo assalaamu alaykum jedhee callise. Sulleen fayyaa taati bifa sanii yoo goote wamaa sirraan badan. Waa sadi akkaataa sadi barannimu. Akkaataan afuraffaa ka salaata keessan namni salaama baafachuu ni danda'u. Assalaamu alaykum jettee callifte. Gara mirgaa qofa. Takka waan biraatti hin daballe. Assalaamu alaykum jettee callifte. Kulleen fayyaa ta'a. Salaan hin fayyaa ta'a. Haala hagam baranne amma? Haala afur baranne jechuudha. Afraan ulaal gubbarraa dhufee ta irra an duraa jedhe san turre guddoo. Ta lammataa itti aan, ta sadaffaa itti aan, ta afuraffaa tana xirra xiqqoo laala. Assalaamu alaykum gama mirgaa qofaa jedhe. Namni salaatu filmaata qaba haala afran kana keessaa tokko godhu. Yeroo ibaadaa keessatti filmaata qabda siin jedhan yoo haala irra bareedaa akka irra guddaa dalagde irra gaarii jechuudha. Ammoo haala sadarkaa lammataa kana dubbanne santu irra beekama. Ahadiifni hedduun saniin dhufe olumaa'in baay'eellee isaan qabatanii karaan irra guddaa akka jidduun goone san lammaffaati. Irra deebitanii isintu caqafata. Utubaa salaataa akka 12ffaa dubbanne salaama. Utubaan 13ffaa akka wanni kun walit aantu kanaan walit aansu. Salaata akka inni jiru walit aansu. Jalarraa fuutee ol oofuu hin dandeettu. Wadhakka irraa fuutee gabbuuftee akkaan itti deebi'uu hin dandeettu. Salaata dhaabattee, niyyattee, hidhattee, faatihaa qaraatee, rukuu gootee akkanaan akka inni jiru kanaan oofta malee wadhakka irraa jala qabdee fixxee kaan itti deebi'uu hin dandeettu. Eega irraa jala qabdee ol oofullee hin dandeettu. Akka inni jiru kanaa godhuun isiin tullee rukuni. Akkuma inni walitti aanu kanaa walitti aansulleen utubaa biraatii beeku utubaa 13ffaati ka salaanni qabu. Utubaan 13ffaa ka salaanni qabu akka wanni martuu walitti aantu kanaan walitti aansu. Akka wanni martuu walitti aantu kanaan walitti aansu. Amma maal barannee? Waa sadi baranne. Sharxii salaataa barannee takka jedhe. Ruknii salaataa arkaana salaataa barannee lama jedhe. Waajiba salaata nurraa hafe. Waajiba salaataa haa barannu. Waajibni salaataa kun darsii armaan dura baranne keessatti yeroo waan waajibaatiif waan sunna'aa dubbannu walitti sagalee yoon irra deebi'ee caqafadhu darsiilee diqqoo walitti laaqamuu takka keessa jira. Waan silaa addaan baasuu qabnu addaan hin baasii walitti hidhee dubbadhe jechitti yoon eegas irra deebi'ee caqase. Amma immoo bal'innaan gaggabaabsee sii dubbadha. Waan achi shakkii sirraa seene maraa itti dhiisi. Waan ammas sii dubbadhu kana addaan sii baasaa beeki. Waajibaata jechuun dirqama salaata keessan namni godhu ruknii gadi jirti. Rukniilee hin dirqamu, tullee hin dirqamu. Garuu ruknii yoo isii dhiifte, beekaa yoo dhiifte salaan sirraa bada. Yoo dagattee dhiiftellee itti deebitee sirreessuun dirqama. Waajibni ammoo yoo beekaa dhiifte salaanni sirraa bada. Dhuga. Yoo ammoo dagattee dhiifte salaanni sirraan badu ittillee hin deebitu sujuudu sahwiin guutaa bakka waan sirraa irratti san jechuudha. Waa hagam duuba tokkoffaa wanni waajibaata salaataa. Takbiiraat intiqaal takbiiraa jedhamtu tana. Allahu akbarii, Allahu akbarii, Allahu akbarii yeroo humna marattuu jirjiiramtu jettu tun waajibaa beeki. Sunnaa miti. Allahu akbarii san yoo dhiifte beekaa yoo dhiifte salaanni sirraa bata. Sika rukuu addeemu akka suuraa qaraatee irraa baateen ofirraa qabbuute dhiiftee beeka Allahu akbarii. Salaanni sirraa bata. Yoo dagatte ammoo sujuudu sahwiin guutta Allahu akbarii dagatte san. Waajiba jechuun waan sujuudu sahwii yoo dagatte guuttu. Takka. Allahu akbariin sun mattu akkas. Takkittii duraa malee. Takkittii duraa ta salaatan hidhatan sun sun utubaa jenne yoo isiin hin jiraatin salaan nuun jiru. Taan ammoo ta gara rukuu'aa yeroo deemtu, yeroo gara sujuudaa deemtu, yeroo sujuudarraa kaatu, yeroo ol kaatu, ta akkana humnarraa humnatti hin jirjiiraman sun takbiiraatul intiqaal jedhanii takbiiraa humnarraa humnatti hin jirjiiraman. Isiin tun waajiba yoo beekaa dhiifte salaan sirraa bata. Yoo beekaa dhiisuu baatte ammoo dagatte hoo sujuudu sahwiin guuttaa jechuudha. Lammaffaa rukuu'a keessatti subhaana rabbiyal aziim yeroo takka jechuun waajiba. Yeroo lamaa sadii ammoo achii ol jechuun sunna. Yeroo sunnaa dubbadhu keessatti waan kana waan irra deebi'ee caqase akka waan isiin hunduu sunnaa ta'etti sagaleen ta'e achi ibsite. Addaan baasuu barbaadama hagas. Takkittiin duraa jedhalla yeroo jilba qabatte subhaana rabbiyal aziim takka jechuun sun waajiba. Maaltu waajiba godhe? Rabbittu waajiba godhe. Rabbiin Qur'aana keessatti fasabbih bismi rabbika al-aziim jedhe. Yoos rasuulli maal jedheen sahaaba'an ijcaluuhaa fi rukuu'ikum. Subhaana rabbiyal aziim jedhaa rukuu'a keessa kaayadhaa jedha aayata kana waan aayanni kun jedhu kun. Fasabbih bismi rabbika al-aziim. Subhaana rabbiyal aziim jenna duubanu. Waajiba muree rabbi nu ajajee. Fasabbih bismi rabbika al-aziim. Bakki inni baanu eessa? Rukuu'a keessatti jechuudha. Maqaa rabbii kan kee guddaa qulqulleessi yaadadhu. Kanaafuu takka subhaana rabbiyal aziim jechuun waajiba. Lama sadii achii ol godhatuun sunna ammoo bakka tana darsii duraatiin akka qajeelatti addaan baafan. Namni irra deebitanii eegase achitti caqaftan tanaan sirreeffattan jechuu insha Allah. Sadaffaa sami'a Allahu liman hamida jechuu namni rukuu'arraa ol ka'u. Garuu nama lamattu isii tana jedha. Namni sadaffaan jedhu. Nama nama salaachisu takka jedha. Nama qofaa fi salaatu. Jarri tun lamaan sami'a Allahu liman hamida jetti. Rabbiin faaruu nama isa faarsee dhagaye jechuu hiikan. Sami'a Allahu liman hamida. Faaruu nama isa faarsee rabbiin guddaan dhagaye jechuudha. Nama lama jedhe jedhe. Ammoo namni namatti hidhatee nama waliin salaatu ka ma'muuma hin jedhu sami'a Allahu. Yeroo imaamni sami'a Allahu liman hamida jedhe rabbanaa walakal hamdu jedha inni. Rabbanaa walakal hamdu. Rabbanaa walakal hamdu na sadeenuu hin jedhan. Namni nama duubaan dhaabatellee ni jedha. Namni nama salaachisullee ni jedha. Namni qofaa fi salaatullee ni jedha. Rabbanaa walakal hamdu ni. Yaa Rabbi faaroon tan teeti. Shanaffaa subhaana rabbiyal a'laa sujuuda keessatti yeroo takka jechuun dirqama waajiba. Tanallee Darsii achii keessatti waliin nurraa jigte. Subhaana rabbiyal a'laan yeroo takka. Subhaana rabbiyal a'laa jechuun dirqama. Achii ol ammoo jechuun sunnaa. Takka jechuun dirqama. Rabbii guddattu Qur'aana keessatti nu ajaje. Sabbih isma rabbikal a'laa jedhee Rabbiin. Maqaa Rabbii kan kee ka ol aane a'laa. A'zami ka guddaa. A'laan ka ol aane jechuudha. Dubbadhu qulqulleessi yaamadhu. Yoos rasuulli maal jedheen ij'aluuhaa fi sujuudikum. Aayaata kana fuudhaa sujuuda keessa jecha kana kaaya. Subhaana rabbiyal a'laa jedha sujuuda keessa kaaya. Dirqama jechuu duuba gaa takka. Subhaana rabbiyal a'laa jechuun dirqama takka. Eegasii ammoo gaa haga fedhan itti dabaluun haga sujuuda keessa turuu barbaadde itti dabalta. Subhaana rabbiyal a'laa. Subhaana rabbiyal a'laa. Subhaana. Itti dabaluun sunnaa eegasi. Jahaffaan rabbi ighfir lii jechuu sujuuda lamaan jidduutti sujuuddee irraa ol kaate. Rabbi ighfir lii jetta waajiba takka ittiin sun. Du'aayin tuun tatti aansitee eegasii qaraatu tanuu achi keessatti dubbanne sunna. Torbaffaa attahiyyaata duraatiif gattaa'uun waajiba. Saddeettaffaan attahiyyaata duraa san qara'ullee waajiba. Attahiyyaata boodaa teessuma isaatiif qaraatii isallee ruknii goone hin beektani. Yoo attahiyyaata boodaa ruknii jenne irra dabruu hin dandeettu deebi'uun dirqama. Attahiyyaata boodaati gara bira dabartayyuu. Yoo namni attahiyyaata boodaa san dhiisee irraa ol kaa'e rakaata shanaffaa ka'e gad deebi'uun dirqama. Attahiyyaanni duraa ammoo akkasii miti waajiba. Teessuma isaatiif qaraatiin isallee waajiba lama. Waajiba kana lamaan keessaa tokko yoo dhiise sujuudu isaa hin dhufa. Akkamitti ofirraa taa'ee dagatee? Ofirraa taa'ee. Yeroo silaa taa'ee Faatihaa qara'ee ofirraa dagatee. Yeroo inni Faatihaa irraa bahu kunoo attahiyyaata iyyuu hin qaraane. Eega ol ka'ee yaadate. Yoo ammoo yaadate achitti hin qaraa homaan ta'u. Eega ol ka'ee yaadate siidaa attahiyyaata keessarree fu'an taa'ee garuu daa Faatihaa qara'ee yaadate. Maal ture jedhee qaraatii attahiyyaata waan raafte sujuudu isaa hin dhufa jechuu eegala. Waa haga kana wanni waajiba salaataa. Waan haga kana namni beeka'aa dhiise salaan isaa guutumatti hin bata. Salaata ka'ee akka haarawaatti salaatuun dirqama. Namni dagatee dhiise hoo ammoo namni dagatee dhiise hoo salaan irraa hin batu. Waan itti jiru san itti fufee boodarra ammoo sujuudu sahwiin guuttataa jechuudha. Waa waajibaa baranne amma waa sadii baranne. Shuruuxu salaatii baranne, arkaanu salaatii baranne, waajibaata salaatii illee baranne. Sunanu salaatiin nurraa hafe tanallee haa barannu. Sunnaan salaataa jechuun waan sharxii hin tahin, ta ruknii hin tahin, ta waajiba hin tahin, ta salaata keessatti hojjetamtu. Atuu laali. Waan salaata keessatti nu hojjennu, ta sharxii hin tahin, ta ruknii hin tahin, ta waajiba waan sadeen nu amma dubbanne kana keessa hin jirre. Yoo garte sunnaa beeki. Sunnaan yoo dalagde Rabbi biraa galata argatta. Sunnaa yeroo dubbannu sunnaa rasuulatti hin fudhatinaa inni. Sunnaa salaataa jechuun ka dirqama tahin sanitti ba'an warri. Isxilaaha jechuun kalima isxilaahaati ka irra walii galan jecha irra walii galan wanni kun. Yoo sunnaa beeka'aa dhiifte wamaa waan takka sirraa hin badan. Sujuudu isaa waliin sirra hin jiru. Sunnaan salaataa sun duuba bakka lamatti addaan baha. Tokko waan namni afaaniin jedhu, tokko immoo waan namni hojiin hojjetu. Akkas jennee dubbanne armaan durallee. Waan namni afaaniin jedhu san tokkoffaa du'aa ul istiftaah ta jedhan tan yeroo salaata hidhatte osoo Faatihaatti hin seenin du'aayin jidduu tana namni qara'atu sun sunnaa. Takka yeroo Faatiha seenuu barbaaddu a'uudhu billahi mina shaytaan rajiim jettee eegasii Faatihaa qara'uun sunnaa a'uudhu billahi sun. Yeroo rukuu'a keessa jirtu takkittii duraa subhaana rabbiyal a'la subhaana rabbiyal aziim jechuun dirqama jenne haga sirra dabaltee 2 godhuun 3 godhuun 4 godhuun 5 godhuun sunna. Rabbi ighfir lii jechuun attahiyyaata lamaan jiddutti waajiba jenne haga sirra waa dabaluun sunna ammoo rabbi ighfir lii warhamnii wajburnii warfa'nii warzuqnii wahdinii wa'aafini wa'fu annii bal'inaan dubbanne san ilaa jetti. Wanni ziyaadaa tahe sun rabbi ighfir lii jechi jedhamu kanarra wanni dabale sun sunna. Yeroo rukuu'arraa ol kaatu rabbanaa walakal hamduu malee waan biraa itti dabaluun du'aayin dheertittiin achi dubbanne sun darsii duraa keessa dubbanne sun sunnaa jechuudha. Ammoo rabbanaa lakal hamduuntu waajiba. Yeroo waa qaraatu ol kaatee faatihaan rukni utubaa. Wanni faatihaa malee jira ammoo sunna. Faatihaa qaraatee irraa baatee sunnaa suuraa itti dabalte. Suuraa kana yoo dhiiftee salaanni maal ta'a? Waan takka hin ta'u. Ammoo sunna akka صلوا كما رأيتموني أصلي الرسول عليه الصلاة والسلام. فاتحة قرأتي ركعة لمان درا ركعة لمان درا مركيستي فجري تو ظهري تو عصري تو مغربي تو عشاء تو ركعة لمان درا كيست فاتحة قرأتي كيسي سورة تقرؤون سنة سورة سنة فاتحة نمو ركني يصير افتسلان نجيو سنان أفان النمني دبتو واجهان كنا wanni ammoo hojii namni hojjetu hoo tokkoffaa harka ol fuudhu harka san sadarkaa haga gormuu ol fuudhuu hin dandeette jenne haga gurrallee ol fuudhuu hin dandeette jenne harka ol fuudhu yoom harka ol fuudhuun sun yeroo salaata hidhattu takka jedhe yeroo rukuu adeemtu 2 jedhe yeroo rukuu irraa ol kaatu 3 jedhe yeroo raka'ata sadaffarraa ol kaatu ركعات درر أو الكات كركعات صدفر أو الكات ركعات التحيات هنك أمن الرأي الكات لا يرو سمرا هرك الفوتا هن سمرتو سنة بكاك سنت هرك الفولون سنة يوديفتو ما سرام بدن لما فا هرك مرقا بتركايو سنة yeroo dhaabattu yeroo rukuu'arraa ol kaatu akkam gootarratti culamaa'ii wal dhaban yeroo dhaabatu dhaabatiinsa marayyuu harka as kaaya rukuu'arraa ol kaanan haga sujuudan gahin jidduu san harka bakkuma deebisaa jedhu culamaa'ii jidduun gariin dhaabatiinsi harka asirra kaayan dhaabatiinsa duraa sanii kun deemsarra jirta harka gaduma lakkifta rakkoon hin jirtu akkasa sunna hundi isaatu ka duraatu hatta amma laala ummanni muslimaa warra harka asirra hin kenne harka gadhiisee firaa dhaabatu jira sun eenyu maalikiyya ummanni mazhaba maalikii kana harkaa qabu dhi'a Afrikaa jira Liibiyaarra maalikiin Eritiriyaa fi Suudaan harka guddaa dabalii Liibiyaa as dabri eegasii Tuunisiyaa fi Morookoo Mooritaaniyaa Maalii Niijeerii fi Niijeeriyaa fi biyyoonni sun martuu hakuun achiin Biniiniif Toogoof Gaanaa gayutti ummanni muslimaa ka achi jiru martuu maalikii madhabni isaanii. Ummanni kun fagoo jira egaa biyya Madiinarraa fagoo jira. Imaam Maalik imaamu daaril hijiraa jedhanii Madiinaa ture hin beektan. Sheeka Madiinaati. Warri kun asirraa ka'ee achi dhaqee ilmi irraa baratee gamana deebi'ee uummata barsiise. Gaaf tokko wafdii guddoo manguddoo ergan. Sheekan dhaqanii sheeka guddaa isaan jaalatan kan ilmi isaa isaan baratanii fatwaa mataba isaatiin godhan kana yeroo sanitti sheekni guddaan Imaam Maalik gara Iraaqitti Abi Hanifa jira gamanatti Imaam Maalik. Yaanni isaa kun faca'ee sheeka inni taanan uummata guddaa achirraa hajjillee godhuuf sheekallee bira ta'anii haga tokko warra baratuuf namni hedduun dhufe. Yeroo sanitti mootummaan Nama dhugarra jiru mootummaa yeroo hundaa miitiin beektanii. Mootummaan yeroo sanitti sheeka kana akka ifii feete ajaja itti baasuu barbaaddee jalaa dide. Akka isiin feete fa'amuufii dide. Fa'amuufii dinnaan hiite. Hidhaa san keessa dhaananii harka caccabsan. Harki isaa akkanan diriiruuf yeroo sanitti harki isaa hin dhukkuba harki sheeka. Yeroo warri kun maanguddoon tun darasaan tun biyya dhi'aa Afrikaa dhi'aa kanarraa kaatee achi dhuftu yeroo sheekni fayyaa hin qabne sanii wali qajeelte. Sheekatu uummata salaachisaa mire sheekni harka gadhiisee akkana salaata moree duraan sumdhaa harki dhukkubaa mi sheeka. Sheekni harka akkana hin goonu hin qaban harki dhukkubaa. Warri maaliif sheeka harka kana sunnaan asirra kaayatu maaliif kaayatu dhabde hin jenneen akkuma inni isaan arganitti naqalaniitu magalanii. Bara salaanni dhugaa harka gadhiifatanii salaatu jedhanii uummata barsiisan. Haga ammaa isin dhuftan biyyoota amma qaalee kana marayyuu biyyoota amma qaalee san yoo isin haga ammaa dhuftan akkaataan namni itti salaatu harka gadhiisanii akkana dhaabatanii salaatan. Salaata shiicaatiin wal fakkaata. Shiicaalleen harka hin qabatu harka gadhiifti. Garuu uummanni guddaa musliimaa kan ahlu sunnaa kun harka akkasitti gadhiisa jechuudha. Uummata kana salaata isaatiin maal jenna? Takka rakkoon hin jirtu. Sunnaa sunnuma dhiisanii. Ammoo inni guddoo nama rifachiisa. Yaada nama tokkoo yeroo fudhatan osoo waa tokko hin laalin osoo daliila isaa hin laalin osoo waan gaafatin duudaa fudhataniituma ofirra fa'uu tanatti waan baddu. Madhaba nama yaada nama tokkoo akkasi qabatanii osoo daliila isaa hin laalle uummanni guutuun waliin dogoggoruun waan baay'ee nama rifachiisaati. Garuu sunnaa uumaa salaan isaarraan ta'u. Namni maalikii tokko si dura dabree salaachise harka firaa gadhiisee dhaabate aboo salaata isaa kun salaata salaata salaannaa walitti hin qabnu hin jedhin. Homaa rakkoon hin jirtu sunnaa wanni. Waa takka rakkoon hin jirtu. Waa lama baranii duubata sunnaa tan namni hojiin hojjetu. Sadaffaa yeroo dhaabattu bakka sujuudaa laalu bakka itti sujuuddu san tasi dura jirtu san achi daawwadhu gara biraa ijaan olii gadi hin deddeemini. Namni gariin waan as keessa deemaa hundayyuu daawwata. Nama seenu maraa isatu arga, nama bahe maraa isatu arga, waan maraa isatu arga. Salaan akkasii miti. Salaata yeroo dhaabattu bakka itti sujuuddu san ilatan ta'e achirra hidhii akkasi dhaabadhu. Afraffaa yeroo sujuuddu harka kan kee akkana addaan baaftee ifitti maxxansitee akkana sujuudiniin in afatin illee kana lafarra hin kaayin. Addaan baaftee akkanatti lafa keettee yoo bakki itti sujuuddu as taate moggaa lamaan harka kee akkasitti jiraatu addaan bahee akkasi sujuudu. Sunnaa wanni sun. Yoo akkas godhuu baatte akkana goote lama rakkoon hin jiru. Nu sujuuduma sirraa barbaanna dirqama. Shanaffaa yeroo sujuudde sujuuda sanirraa gad deebitee teettu miila kan kee tokko afadhu miila bitaa afattee irra teetta miila mirgaa immoo akkana dhaabta. Sunnaa. Jahaffaa miila bitaa if jalaa baaftee yeroo attahiyyaata irraa boodaa teettu. Miila bitaa kana if jalaa baaftee miila mirgallee dhaftee taa'aa kan keetiin lafarra gad taa'uun sunnaa isilleen. Wanni sunnaa ka yoo ati isii dhiifte dila oofne salaanni homaa sirraa hin taane sujuudu sahwi hin qabne hagana. Waa afran kana walitti qabuudhaan salaata keessatti waan irra jabaa haga irra jabaa dubbanne jechuudha. Abdii qaba. Rabbiin guddaan nama waan kana isaaf jedhee dubbatu Rabbi nu haa godhu. Qalbii qulqulluu Rabbi qofaaf dalagdu keessaa Rabbi baasee gurra qulqulluu badiin keessa hin jirre keessa Rabbi haa kaayu guddina fite. Wanni guddoon ikhwaani ilmii teenna tana amantii teenna tana baratu. Namni tokkolleen kan waliin dhalatin jiru amantii. Martuu ni barata. Baratuu qabna. Keessattuu yeroo ammaa kana ka badiin guguddoon deemaa jirtu. Ka dubbiin aalamni garam deemuu hidaa Rabbi malee namni hin beekne. Ka yoo feete asii wanni kun martuu addunyaan dhumatuunuu kanaan taatu. Rabbi callaan beeku. Ka namni hunduu hojii dhabee mana deebi'ee taa'u jiru. Mee sagantaa godhannee salaataa fi sooma keenya mee qajeela haa barannu. Yoo Rabbi achiin nu eege darsiin kun akkanuma deema kun dheeraa akkana deema insha Allahu. Yoo Ramadaanni kalaaye darsii Ramadaanallee itti daballa jechuudha. Lachuu tokko ganamarra tokko galgala irratti goona. Hundi keessanuu sagantaa baafadhaa akka darsii kana guyyaa tokko darsii tokko caqasuu dandeettan sagantaa baafadhaa godhadhaa. Hunda keenyaa Rabbiin guddaan guddinni fiitiin nu haa jaalatu. Gabroota fitti Rabbiin guddaan nu haa dabalu. Dilii teennaaf dilii haadha abbaa keenyaa Rabbi irra nu haa dabru. Ilmaan keenyaaf nullee Rabbiin guddaan tika fiitiin nu haa tiksu. Rabbi dhukkuba uummanni sodaatee rakkatuun jiru kana jala Rabbi nu haa baasu guddinni fiitiin. Yaa Rabbi nu garsiisin. Yaa Rabbi nafa keenya nu tuqin. Yaa Rabbi oddoo teenya seensi. Yaa Rabbi ganda keenya seensi. Yaa Rabbi qa'ee teenya baasin. Rabbi jalaa nagaan nu baasi. Yaa Rabbi jalaa nagaan nu baasi. Yaa Rabbi jalaa nagaan nu baasi. Guddinni kan keetii yaa Rabbi nu tiksi. Tikan keetii yaa Rabbi nu tiksi. Tika kan keetii yaa Rabbi nu tiksi. Yaa Rabbi nama nurraa dhukkubni kun qabee harkaa qabu. Yaa Rabbi nu fayyisi. Yaa Rabbi daddafii nu fayyisi. Nama hedduutu if shakkee jira. Nama hedduutu if sodaatee jira. Rabbi sodaa tana fayyaa Rabbi irraa haa baasu guddina fiitiin. Bakka si dhaabattee abboo dhukkuba kana ta'uu hin dhabdu jettee ati yaadda'uu jirtu kan Rabbiin guddaan si haa qulqulleessu guddina fiitiin. Rabbi sirraa haa baasu guddina fiitiin. Rabbi si haa aafiyu guddina fiitiin. Jabaadha. Rabbi keessan irratti tawakkula taha. Dikrii Rabbii heddummeessa. Dikrii Rabbii waa hela godhadha. Keessattuu nam dhukkuba kanaan amma qabame uummatarraa. Rabbi khayrii addunyaa akhiraa waliin nu haa qabu. Hamtuu addunyaa akhiraa Rabbiin guddaan nurraa haa qabu. Dhukkubsataa keenya Rabbi nu haa fayyisu. Rakkataa keenya Rabbi rakkoo keessaa haa baasu. Cinqamaa keenya Rabbi cinqii keessaa haa baasu. Hidhamaa keenya Rabbi hidhaa keessaa haa baasu. Biyya teenya Rabbi nagaa nu haa godhu. Hamtuu maraa Rabbi nurraa haa qabu. Afaan tokko Rabbi nu haa godhu. Waan ifii jaalate maraa Rabbi nu haa laaffisu. Waan ifii jibbe hundaa Rabbiin guddaan nurraa haa qabu. Iimaana guddaa Rabbiin guddaan nuu kenne. Ilmii guddoo Rabbi nuu kenne. Amala ilmii sanitti hin dalagnullee Rabbi nuu kenne. Ilmii sanitti nu bulchee nu fahamsiisee nu garsiisee itti nu dalagsiisee nurraa qeebalee Rabbiin guddaan dilii teenya irra nuu dabre. Dilii haadha abbaa keenyaa Rabbi irra nuu dabre. Mana keenya ilma keenya ilma diinaa Rabbiin guddaan godhe. Khayrii maraa Rabbi waliin nuu qabe. Riskii halaalaa bal'aa Rabbiin guddaan nuu kenne. Nu quubsee nu qananiise. Umrii nu dheeressee ibaadaa irratti gaafa sirraa godaanullee khaatimaa nu qajeelche. Jannatu Firdausi keessa Rabbiin guddaan waliin nu haa qabu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.